Dhageessitti maa? Dhageessitti maa? Aboo. Namaa miti. An dhugaa amaan of hin dhalanne. Amma qabamtee jirta. Nama ta'uu fi nama dhiisuu kee ni laalta. Yoo an barbaree gudditti sii fi masarratti illee firsisin. Eenyu? Namaa miti. Eenyu? Sii fi masarratti Ati hin agarre nama hin beektu. Ati nama hin beektu si ciisi. Amma tarraqqe. Amma waan siin juu dhageeffadhu. Boo waan isin hin juu dhageeffadha. Waca nurraa dhiisa arraba kee. Arraba mureetiin si nyaachisa waca dhiisa. Arraba kee kan. Us. Simbira. Maallaqa kan iddoo tokko. Hayyee. Maallaqa hin fuudha. Fuudhi maallaqa. Baasi maallaqa kanarraa. Hayyee. Tarraqqummaan ta'e tana takkaati. Tarraqqummaa. Amma dhageeffadhaa boo isa wajjin haasan qabu ani. Na dhageessanii? Na dhageessaati. Amma gabaabdumatti waan gaafattaniin isinii hima. Mee maal gaafatan? Wanni gaafatan, wanni isin gaafachuu qabdan amma. Mee maal gaafatan? Ibsaa akkamitti as keessaa baafachiiftee takko. Isa lammaffaati Masarat mana isitti itti deemtee akkamiin manarraa baaftee. Lama. Sadaffaa jara kana hunda akkana godhee mucaarraa maal barbaadaa mucaa xiqqaarraa. Okay, sadii. Sadeen kana gaafattan. Isa kaan ammoo itti waliin deebina. Biraan isa fe'ee jira baasi. Telefoona wallaahi telefoonni kun lubbuu nama dhabu. Telefoona As kenni. Mistira hedduu keessa jira kana kan gara irraa barbaannu keessa sakattee boo. Barbaachisee. Waan biraatis ilaala. Khalaas amma akkana gaddeessisa. Boo waan sirraa dhagootu akkan qabu ani. Ila bar wannan Aboonni dhageeffadhaa isin. Waan takkaan isinitti hima. Dhageessitti hima. Abaa gaaboo kana afaan keessadhaa yookiin afaaniin nurraa usiisin jee. Bar dhiirummaa miti kun dhaga'i. Mana keessatti ijoollee haadha maallaqa Boo gadheen akkanuma gadheen jechuudha gadheen gadheen. haasaa nuun feesisuu siin jee. Maa bira dhadhaabbatamoo ol naqaan isin hin jeeqa. Ol naqaa. Ol naqaa wanni isin dhadhaaf hin jiru. Ol naqiin siin jee. Sa maal taatan boo isin? Naqaa ol. Gatteessisaa. Yaa dhageettaa. Dhageessaa jiiniti. Gatteessisaan jiboo. Gatteessisaa. Dubbii sin barbaachisu waa takka wanni haasoftu sin jirtu. Hiikisaa fattashaa dafaadha. Dhageettaa. Tilfo boo Dhageettaa. Gadheen. hidhiyee Miila nan. aboo Miila. Miila nan. sanama meeqa maali boo akkana ta'u akkana ta'u maal jechuu akkana ta'u jechuun maal jechuu maal jechuudha akkana jechuun ammataan si baqa isaa hudduu qabadhuutiif Dhageettaa. Dhagee- Ati dhageessitti maal? Ati jechuudha. maal natti himta Dhageettaa. Maaliin sirraa dhagaa? Akka wantatti ajaja. Us taayigaa Namni dubartiin jinni ishee ajajju. siyaasaa Dhageettaa. Boo. Wanni isin fiddan tokko hin jiru. waan finnu bar Qabaan waan tokko kanaa bar tokko kammati Wannumti isin fiddan tokko hin jiru dhageenye. tokko kanaan jee akkamma jirtu aboo ammataan si baqa isaa Mataa miti Bagaasiin Waree. Bagaasiin. Amma Mistira meeqa kana waan irra taa'u jiru. namni sodaachifnu jiru amma hojii wal harkaa wal qabna. Ammaniin fattashaa dhiisi. Fattashi fiisisa keessaa jiru waan fattashi. Dhiisi. Sakattee. Dhageettaa gadheen jechuudha. Biraan isa fe'ee jira baasi. Telefoona wallaahi telefoonni kun lubbuu nama dhabu. Telefoona As kenni. Mistira hedduu keessa jira kana kan gara irraa barbaannu keessa sakattee boo. Barbaachisee. Waan biraatis ilaala. Khalaas amma akkana gaddeessisa. Boo waan sirraa dhagootu akkan qabu ani. Ila bar wannumti. Aboonni dhageeffadhaa isin. Waan takkaan isinitti hima. Dhageessitti maa? Dhageessitti maa? Dhageessitti maa? Aboo Namaa miti. An dhugaa amaan of hin dhalanne. amma qabamtee jirta. Nama ta'uu fi nama dhiisuu kee ni laalta. Yoo an barbaree gudditti sii fi masarratti illee firsisin. Eenyu? Namaa miti. Eenyu? Sii fi masarratti Ati hin agarre nama hin beektu. Ati nama hin beektu si ciisi. Amma tarraqqe. Amma waan siin juu dhageeffadhu. Boo waan isin hin juu dhageeffadha. Waca nurraa dhiisa arraba kee. Arraba mureetiin si nyaachisa waca dhiisa. Arraba kee kan. Us. Harka dhiiraa keessa jirta bar. Abaa gaaboo kana afaan keessadhaa yookiin afaaniin nurraa usiisin jee. Bar dhiirummaa miti kun dhaga'i. Mana keessatti ijoollee haadha maallaqa Boo gadheen akkanuma gadheen jechuudha gadheen gadheen. haasaa nuun feesisuu siin jee. Tarraqqummaan ta'e tana takkaati. Tarraqqummaa. Amma dhageeffadhaa boo isa wajjin haasan qabu ani. Na dhageessanii? Na dhageessaati. Amma gabaabdumatti waan gaafattaniin isinii hima. Mee maal gaafatan? Wanni gaafatan, wanni isin gaafachuu qabdan amma. Mee maal gaafatan? Ibsaa akkamitti as keessaa baafachiiftee takko. Isa lammaffaati Masarat mana isitti itti deemtee akkamiin manarraa baaftee. Lama. Sadaffaa Jara kana hunda akkana godhee mucaarraa maal barbaadaa mucaa xiqqaarraa? Sadeen kana gaafattan. Isa kaan ammoo itti waliin deebina. Waan masara waliinis taphachaa ture, waan ibsaa waliinis taphachaa ture, fattaalummaa inni dalagaa ture, kan namni hin beenye kan nuti beenyu baay'eetu jira jechuu fayyaaf hin jee. Hanga kana ammoo ibidda hudduu kaa baasisiisa. Mee ibidda hudduu bada gadheen immoo gadheen namatti. Boo afaan keessa dhaakisee isin hin jee afaan keessa dhaa. Harka dhiiraa keessa jirta. Osi harka dhiiraa. Abo. Afaan keessa dhaan isin hin jee afaan keessa dhaa. Bila san nun barbaachisu. Hayyee maal si barbaachisa? Maaluma si barbaachisa mi'aati? Ati afaan keetii boo hin dubbatin isin jenne. Aboo afaan keessa wat godhaan isin hin jenne. Hanga feete na dhooftus. Hanga feete na dhooftus. Waliin kaarabaa hudduu si kaa'u taa'uu sabti. Amma wanta kana dhageeffadhu. Boo eenyuti ati kayyiti wanni fidi. Shaantaa isa keessa amma shaantaa reefu. Shaantaa reefu eessatti darbite? Laalli dafii as baase ayyee. Shaantaa san keessaas waan jiru. Shaantaa san keessaas waan jiru baraa dafaadha. Kara inni itti oofus bara. Dhageetta. Mucaan kun harka keessanii bahee kanaaf isin ani xumuradheetiin jira. Waan takkaan isiniin amma Mubaarak biratti natti deebi'ee as dhufa. Haasa dhedheeraa isinirraa fe'e. Dhageeffadhu. Akkamiin ibsaa as keessaa baasuu dandeesse? Shaantaa dhagee. Numa shaantaan dhufe. Hayya. Achi kaayi. Shaantaa suma lafa. Na nyaattanii. Maalleen kun eessa deema? Eenyu galchuu deema? Eenyu nyaachisuuf? Ani akka feetan na godhaati. Ani akka feetan na godhaati. Harkanan balleessinaa ijoollee. Ijoolleen du'aaratti rakkataa jirti. Boru boru zajaan isin dhaqqabu. Namuma ijoollee yaadu fakkaata. Oo kijiba isaanii kijiba mucaa kanaan keessummeessina. Kijiba kana quufeetiin jiran. Kuni mucaa sanis isaa asii baase Masarat Jaansanis oggu takka isii waliin qota oggu takka karaa biroo deema wanni mucaan kun dalagu dachii tana isaa fasaatee jira. Waan akkana irra yoo wal dhiifne immoo boruuf kasaaraa nutti fida. Eenyu galchuu deemta? Eenyu nyaachisuu deemta kana? Nama ijoollee yaadu fakkaata. Oguu ijoollee fingaar maalee godhaa. Ijoollee maaliif yaada? Ijoollee maaliif yaada? Wannan ta'u jechuudha. Kana eenyumtu isin gadi hin fudhatu dhageettanii? Kana ofitti himaa. Ani nama laa. Akka keessan kana hudduu yaadu miti dhagaa. Waan feetan godha. Feetan amma achitti na ajjeesa. Suguutii amma harkaa qabdu kanaan gizee takka hin dhahin na dhahin ajjeesi. Rakkoon qabu. Garuu immoo lubbuun jiraadhe tokkoon tokkoon keessa. Aboo afaan keessa dhaa usisiisaa waan gaafadhaa isin hin jenne gaafadha jenne. Osoo afaaniin nurraa. Maali wanni kana? Dhaadannaan kan duraanii siin ga'u. Sinan qatee. Hanga lubbuun jirutti. Okay. Kan si keenya gaa. Dhageetta. Akka gaarii. Ila isin hin argatte. Waagaa kan kee hin argatte. Amma isa keessummeessuu dhufne immoo waan gaafadhaa isin hin jenne gaafachuu dhuftan isin. Okay. Uummata akkamii wajjin hin deema karaa? Okay, man si galcha. Akkamiin nan galcha? Een een taatan ni gaafattan. Nuti moo? Nuti dhiira. Gaafachuu dandeenya. Har'aas. Boo. Yoo dhalaa isin ergiteette. Masaratu akkamiin manarraa baafte? Dhageetta. Masarat manarraa baaftee akkamiin Mubaarak barbaadde? Masaratiin wuli. Maal irraa barbaadde? Mush manarraa baasu miti. Ganaa hudduu isitti eegee isitti barbaree firfirsa. Eenyu taate? Eenyu taate? Eenyu taate? Ani abdii ta'e. Ati dhalumarraa maal feete? Oggu takka hojii oggu takka boo. Immoo shaarmuun maal qabdi isin? Maal irraa barbaadde? Mucarraa maal qabdi? Maal irraa barbaadde? Ibsarraa maal qabdi? Gocha kana guutuu ka dalage siirii fi maaliin ka dalage? Mee addanaaf hin gallan. Laa laa laa. Waliillee sii galuun teessu. Laal ati Haasa isin barbaachisummaa. ati duraa Yoo harka keenya baduu deemte ani arraba kee kana mureen si nyaachisu ta'a. Haasaa keessan keessatti jechuudha. Haasawni keessan wal dha'aa jira. Akkamiin? Akkamiin? Ibsaaf yaaddammoo Ila bar dubbiin garam deemte akka waan ibsalleen isin ergee akka waan masarati isin ergite ibsaaf yaaddammoo mee addannaa baasa kaa ibsaaf yaadammoo masaratu isin ergemoo Ati duraan bari'a. ergamtuudha isin. Isii wajjin jirta. Amma ati kana nu gaafachuudhaaf hiree sin qabdu carraallee hin qabdu. Kanammoo nuti dhageeffadhu. Numaaf dhageessitti himaa. Hin dandeessu. Dhagaye kaameraa duuba dhaabbattee saroota ajajuun namummaa miti. Sarootaa miti. Harka kiyyaanis siin qoraasan akkaan si qoraasu immoo na harkaa jirta. Dhugaadha. Afaan arraba si keessaa fuudheetiin si nyaachisaa. Ajjeesatu gadheetu ajjeese gadheetu gurgura. Afaaniinus Akkasuma nyaadhamtee jirta. Harka keenya keessa jirta. amma dhugaa jirtuun qofa baas. Boo Yoo dhugaa jirtu baafte qofa kan lubbuun keessi bahu. Wallahi billahi. Akkama jirtu kanatti nu takkaan sirraa gabaabsa. Sirraa dhorkaa jirta amma. Akkas filadha. Akkas filatte? Akkas filadha. Okay, suni sirraa naqu. Sirraan gabaabsinu. Sirraa naqu kunis. Sitti deemaa jira. Yeroo isaa eeggatee si dhufaa jira kunis. Maaluma fidda? Hin gabaabbata. Maaluma fidda? Kan barbaaddu kunis si dhufaa jira. Waan fennu ni agarta. Hin argatta kanaas. Waan fennu ni agarra. Yeroo isaa eeggata malee sirraa gabaabsuun isaan oolu. Waan fennu ni agarra. Ni agarta. Ati dhalaa itteef dhaaddee nuti dhalaa nu jettee akka dhiira ta'a nuti agarte. Agarte. Dhalatu dhalatu. Dhalaa ittee. Dhalaan isin caalti. Akkamiin dhufte? Dhalaan akkamiin dhufte? Dhalaan isin caalti beektaa? Dhalaan akkamiin isin caalti beektaa? Amman tana akka dhiiratti osoo na qabdani. Aboo nurraa uffisiisaa isin hin jenne kana hojii maasoitan saa. Dhiira mana keessa qabne. Mana dhiiraa dhufuu dandeetta maaliif? Boo. Gadhootatu jira. Na dhaggeeffadhaa boo. Boo isin rakkoo qabdanii fiifuu. Gadhiintu jira. Jara mee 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 jarina eeganii sekuriitiin qabaa maali? Waraabni kan isa qotere akkana gaa. Mallaqaan mallaqaan Walumaanuu nyaadhamtanii jirtan gaa akkam taate? Nyaatta. Dhiirti kana gaafana dhiiraati. Dhiiraa Amma gaafa maal barbaaddan? Wanni barbaanne. Maal barbaanne? Dhugaa jirtu sirraa barbaanne amma dhugaa jirtu. Maal barbaanne? Barreessee jennaan lubbuun keetillee baraaramuu isaa hin hafu. Ani Garuu oonii fi akkana deemtee akkas ammallee dhaadannaa duraaniitiin deebi'aa lubbuun keessi baay'ee. Si baay'ee. Harka waafiitti lubbuu kee hin balleessin. Dhugaa jirtu Takkaa harka kennadhee hin jira. Takkaa nuti isinii shufuroo kana dhiisiti. Akkas taanaan sirraa gabaabsuu. Isinii shufuroo kana dhiisiti. Ah. Takkaa lubbuuti. If jajjabeessaa jirta akkanumaa gocha ammallee. Aboo isin lamaan kun rakkoo qabdanii Nan fiifuu. bareeda dhiirtiyya. Nan bareeda dhiirtiyya. Nan bareeda dhiirtiyya. Afaan keessa dhaa yeroo isin hin jee afaan keessa dha'uu isaa. Maali haasayitti illee isin haasoitan. Kana caalaa dhiirti. Haasaas waliin hin qabdan amma kaara baasitti dhugaa himsiisa. Maal akkana godhatan? Dilli isin haasoitan kun maali? Waaniin gaafadhaa isin hin jee qofa gaafadhaa. Haasasaa kan maal irraa keessummeessitan kana du'a. Hai. Akkana beektanii? Gadheen nama nyaatti dhiisi. Yoo Kanaan rakkoon booda Gadheen si caaleen jiruu siin jee namoota akka keetii yoo qulqulleessan sirri dhufa namni. Akka dibaaf. Lafa kaay lafa kaay akkatti baas. Dubbadhu sin jee. Akka isaatti baaf himi. Akkatti. Simbira. Maallaqa iddoo tokko. Hayyee maallaqa hin fuudha. Fuudhi maallaqa. Baasi mana kanarraa. Baasi isa biraa maallaqa. Hayyee isaas ol qaba achi kaa achi nurraa kaa. Achi kaa itti deebitanii. Ol qabi ol qabi ol qabi. Hayyee Fuudhi. hanga dhugaa himutti dhiisuun hin jiru. Siisichi nurraa. Talisa kana. Maal wanni kanaa. Hojii ta'e. Hayyaa Amma kana laaffatee jira. akka isin harkaan baaneen isin hin nagatti. Ayyee. Siisichi nurraa. Talisa kana. Maal wanni kanaa. Hojii ta'e. Hayyaa Amma kana laaffatee jira. akka isin harkaan baaneen isin hin nagatti. Ayyee.